Salatu of Dema of Dema, you are the other connection. They got to put the good father, good father, good father. Sarana Lada, who this is and the Gagas to Fayada, the Kajatan Rabin, a yes in Tato. Referendum Sadijusan Selassini and Tolature, Malif Jernani. Namni tusuma kada gawu sai ma tun sani participate ga kai man na rago da malif jannani rako he dukam na hundi wani hasa ne sirri da hankino ta jiru raha sami hundino hankino ni jiran kanne akka jiran ti te yammo kam tu tur sarga chu kabada umman ni kunne wera rame ni bukki fa me bakka jiru ra kha fa me ummata kabbara fi sa ala jiru jira ummata bele he jiru jira waral bu dan tarbe ti rafo ye kaba amado amalle wallan sai san babbaci su jira akka male hatatta manje chura Nuni rakimota jiran caala yeroo kanatti maaltu ummata san baraaraadha maalif jennaan nu warra as keessa tokkummaa keenya irratti ijaarratu caala nuti daangaa san kan tiisinuun nuti buqqaanii achi qubanne osoo hin taane isaan warra achi jiru san tiksuudhaan isaan ijaaruudhaan isaan san bakka isaanii malutti deebisuudhaani. Akkuma obboleessi keenya jee wal shakkuun feessu kallattii kanaan eenyullee haa ta'u eenyu yeroo hamaa kanatti qaama mootummaa keessa isaa jiraatu qaamuma kamuu haa ta'u wanni kun ergamee hawaasa keenya birani gaha kallatti ta'een hawaasa keenya baraaruudhaaf waan kafalamu qabu hunda kafallee yoo akkana taheeho waan sirraachi keenya jechuudha hundi nama yeroo ammaan tanaa kanatti eenyutu maal godhe wanni arraasii walii qabamneef marii osoo hin taane tarkaanfii fudhachuudhaa fi maaliif jennaan wanni tahamee ni beekama wanni tahee jiru kun beekamaadha waan ifa galaadha hundi keenya. Waan godhu dandeenyuun bakka nu kaa'ametti yookiin waan godhamuudha danda'amutti amma kan yoo bifa sassaabameen hin jiraanne warri goofandimii fayyadamuu dandeessan lafeessinee kaa'amee jira waan irraa dhume. Ka kanarraa achi ammoo hundinuu tarkaanfii fudhannee wantoota waan tahuu qabuu fi waan tahuudhaa qabnu jira waan tahuu qabu dursinee waan tahuudhaa qabu immoo fuuldura taasisna. Bootaatti wal arkinu akkuma jettan bifa bittinnaa'een osoo hin taane bifa sassaabameen hundi keenyaa hu wal arkine hegereellee irratti karaa kaawwachaa deemna jechuudha walitti akeekaa. Inumaa wantoota pilaan godhannu hogguu hedduu asirratti wanta godhuun qabnu akka godhu dandeenyu godhuu sassaabamuu fi humna qabnu asirratti wal qabamuudhaan argisiisuu ni dandeenya. Ammoo wantoota tahuudhaa qaban kanneen bifachitaawaadhaan namni maatu wanta haa arkanii bu'aasaa haa arkanii haa raajitti haa tahu wantoota akkasii sanni godhanna. Bareechinee dandeenya wantoota ifa baafaman ifa baafnee wantoota keessaan godhamuu qaban godhanne biyya namaarratti miti waa'ee namarra karoorsutti hin jirru nuti shira xaxaan jirru gatii ta'eef karaa ifa galaa ta'een waan tahuu qabu haa goonu komachuu miti furmaatatti haa tarkaanfannu hundi keenya jechuudha. Kanumaan isiniin jaa eebbifama hundummaan keenyaaf amma kan akka yaada xiyyaatti tokko tokko namaa jala jiru namni kuma xaqqaate dhibbata akka kana keessaa. Mee warri wanta ittiin goofandinii san fayyadamuu dandeessan warra labbii isin laaffise deemaatii godhaa hottaan godheetiin jira jaatii as jalatti wanta jaa mirkaneessa warri godhuudhaan dandeenyu kun keessan ammoo akkaawuntii silaa saffisaan akkaawuntiin yoo hin jiraanne boru ganama baname obsaan isaa tahu eenyu haa tahu bane wanni ni kaayama bifa sassaabameen akkuma obboleessi keenya jee kuma dhibbata ittiin soggaa irraa dhumte uummata bira akka geessu. Karraachi irree fujees kennaa hoteelitti wantoota sassaabamaa jiran namni hundinuu gochaan irratti haa hirmaatamu roga jirru hundaan namni hundinuu roga dhaabbateen bakka baadhateen wanni kun madaalli isaa eegame akka nama waan dhukkubsate gara hospitaalaa deemaa ni jiruutu nuti wanni keenya dhimmi keenya dhimma dhukkubsatee gara hospitaalaa oofaa jirru kanaafuu waan kana madaalli isaa eegamuudha qaba. Yoo roga tokko qofa jala khayaanu taatee roga arfaneen osoo qabamuu jiraatu roga tokko qofa jala yoo deemame. Rogni sadeen rarra'eetu waan gubbaa jiru sun dhukkubsataan sun du'aaf saaxilama. Dhimmi saba keenyaa hanqinoota hedduu jira. Garuu dhimmi har'aan tana hammaatee daangaa darbee asii waliin nu qabee kun yoon furamne mootummaan waadaa ofiif galle kabajuu irratti rakkoo qabaannaa taha ifitti amanamummaa keenyaatu irrata ammoo oguma hunda waa if komachuun hin barbaachisu. Nuti saba jabaadha. Nuti saba tokkoome. Waliin gallu maal maal namni jiru gonkumaa inni akkas jaamun jiru walii gallaa nu asii walii qabamne waltaanaa nu asii walii qabamne waliif tahuunis gochaan garsiifna waan je'ame gocha jijjiirama waan ta'eef hundi keenya waan irraan tana jenne kana kallattiidhaan gochatti akka geeddarruun isiniin ja'a geeddaramuudha gabaasii ammarraa takka haa jennu eenyu maal akka godhe waan danda'uun an kallatti ifii xiyyaatiin akka nama tokkotti waan hin godhu danda'u hundaan qophiidha qaamaan bakka san deemu barbaachisaadha yoo je'ame deemuuf qophiidha. Deemuuf qophiidha. Namoonni hundinuu kallattii irra jirruun waan godhamani goona wanni yaannis galma gahaa inuma shakkiin qabaannu bu'aa isaatis waliin argina tahaftee guddoodha. Wanni harkaan qabu hedduu taatus
takka jaalil lama jaan yeroo sanatti ammo wanti dursa arkachuu qabu dursa arkachuudha. Beelawaadhaaf haqab qorra keessa jiruuf katti aanu ammoo madoodhaaf wal'aansa barbaachisa habeeleef nyaata barbaachisa haqorra keessa jiruuf ammoo dahoo barbaachisa uffannaa barbaachisa dursi kanaaf haalaatamu ummata dandamachiifne ummata baraarameetitu achitti nuujaarama waan ta'eef ummata baraarree boruuf ol keewwanna boruuf ammoo bakkatti goona waan ta'eef dursa saniif haalaan isinin jaa isinillee kanumarratti haasahu jirtan wanni jenne kun ammoo gochatti haa jijjiiramu kanuma isinin jaa hedduu ulfaadhaa mubbee waliin sassaabuu keessaniif firaawris obbolis keenya ulfaadhu artist Elizabeth Ibraabariiso Tasfaa'ee Shifarraa'u obboleeyyan keenya namni hunde takka warra as jala jirtanis hundi keessan ulfaadhaa sabummaan isinin dhagahameetii as jala jirtu dhugaa rabbii ulfaadhaan isinin jaa rabbiis kadhadhaa hundi keessan hundi keessan. Hundi keenya rabbi isaa kadhannu waan goonu hunda keessatti rabbiin nu heddummeesse nu haa jabeessu jabinni haa keessaatiitu murteessaadha waliyyaafachuudhaan namni wal utubuudhaani mul'ata diinaan osoon taane nuti ilaalcha keenya haa diineeffannu nyaapa keenya osoon taane ilaalcha ofiif qabnu haa diineeffannu ilaalcha nuti ifii qabnu yeroo mara ilaalcha ifii qabuudhe namni tokko hajabu yeroo mara ilaalcha ifiif qabuudhe namni tokko ammallee haa milkaa'u. Namni tokko ilaalcha ifii qabuun gammada namni ilaalcha ifii qabuun gaddaa ta'ee raafalleedha. Ilaalcha ifii qabnu haa sirreeffannu gatii keenya haa beenu namni maal jaalu yoo argu yoo tinkii yoo argatte ingiliffaa xiqqisuwaan beekaa jishtarraan dubbishee ati akka itti ifii yaaddessanii gaafa jedhamu akkaataan ati itti ifii yaaddessu si qofaaf ammoo addunyaa tanaaf ati akkaataa itti ifii yaaddessu hin taane akkaataa taatee harkatti sani eenyummaan kee kan dhugaa siif yoo akka ati itti ifii yaaddete hellee. Gootummaan dhugaadhaa guddinni keenya akka nuti itti fiyaan nu yoo ta'ellee ragaa kan nuu bahamu ammoo akkaataa nuti itti taanee argamneen taanee argamuun ammoo har'a eegalama beellamaan teessisu taanee argamuun boruuf wanni jaamun jiru har'i kun haara'a kaleen galtee jirti waan taanani beenaanu warraan tana dhuqamni kun nuuf dhufe dhiifama dubbii dheeressensee hatta dhumaati. Akka kaleessa oromifa keessa kaleessa har'aa fi boru wanni jedhamu kuni waan jireenyaati ooma sadiidha kaleen galtee jirti jijjiiruu hin dandeenyu garuu ni beena hanqinoota achicha keessa jiran qorachuu ni dandeenya. Okay gabaabsuuf biroo kiyya har'i kun haara'e harka keenya jira boruun kun boruudha tartiibaan tarkaanfannee haa taliilfannuun isin jedha hedduu ulfaadhaa jaraan alattaniif galatooma obboleeyyan itti fufaan isin jedha tole yeroo gaariin ulfaadhaa rabbinaa gargaaru. Mee Alii eeggamuudhaa tureera. Dirqama maaliif? Dhaamsuma dhaabbileetiin qabu maaliif namni haasawni osoo waliin. Liidiyaa itti mee lakkoofsa tokko barreessi ijoollee keessatti argamu ani hin argine mee barreessi neega. Warra jala jiruuf carraa kennaa maaliif namni waan nu jala yaa'uuf kana isinoo warra nu jala jirtan piliis bakka hubaa leettanii waan dubbatte irra asii waan dubbannutu caala. Jara keenya wal jala ayyaanu oofsinee haa ta'uun yoo namni dubbatu turellee oofsaa taabtaa godhaa taa eeggadhaa. Pilis booyuun faayidaa hin qabdu wanni kuni furmaata irratti hojjetamaa jiru furmaata kanarratti haa xiyyeeffannu obsa dabdariin horiinaa mana keessan deettanii waan dubbattan irraa si waan gamtaan dubbannoo turre jira reefu hoggaan seennu kun nama kun sadii osoo deemtanuu nama 1990 pilis akka nan ta'ina ol deebi'aa hootta warri baatanii mana keessan banattanii asit deebi'aa waan tokkummaa naas nu barbaadu jira waan namni mataan murame qalloon. Jiraarraa haa dalagu haa dalaynu jara keenya waan hojjennu tana keessatti waan nullee abdachiise diina keenya sodaachiisu hojjechuu qabna waan shakkitaniis nama beektan qabadhaa obsa abdii isaanii beektan jeetti namanaan ni beeka hojii isaatis ni beeka obboleessa keenya firoos akkasuma mubaarik musammaatis akkasuma namni isin dura taa'ee isin qabatu jiru kun wabiini ta'a sababa baay'isuu dhiisaa rakkina tokko tokko hanqina kana dura mudatee sababa godhachuu dhiisaa. If kenninee waan goonu kan haa goonu akka namni mormaa murameefi kan loo jirutti irraa kaasan qaama saalaa muran jarraa 2020 waan namni sun hojjetu haa hojjennu booyuun furmaata nuun taatu waan kanaaf furmaata nuu ta'a waan ammatti jirru kana ka furmaata ta'u malee mana mana deemnee akka nu godhan akkas nu godhan jennee himachaa oluun faayidaa hin qabu bu'aa hin qabu. Obsaan taa as jala taa'an isinirraa hin qabu an as jala taa'ee taaptaaf isinii godha ol bahaa dubbadhaa yaanni keenya boodarra nu haa ta'uun kanaan isinii dhaammadhaa waari keenya gatiin bu'aa jalaan taaptaaf godha. Warra bakka biraa deemee mana banatu ol deemsa hoottaas as hoottaas. Liyyaareed meeshaa kan tokko deddeebi barreessime tokko tokko barreessi. Kana mube gatiin bu'aa warra horii kanaaf carraa kanneen boodarra yaada kiyya dubbadha. Samiir kiyya welkaam magana gaan dhufte.
واتوكو سيدا دوباتو بربادا ما تدري وريد دوفنا هناسوف نو اما وان مغرغاسا هاسوفنا كان ترتيبا اتديمنا واي غرغاسا كان را وني دوباتو بربادو اي كان بودي هونتينا ما تدي فما ديني راكيا واي غرغاسا را دوباتا توفيكين جن يسكنا غرغاسا كينا ومندي مين بلا ميرا كاونتي بيرا تيغرو بنا ماجرا فوري تمسا ديا فويني دوباي رتل كاونتي ني جولي بيرا باتي بنا ميجرا كان را دوبنو ديماتي ايه بكا بقورة قطعة في ديم نو أكاسي نو هبات دا جيتشو برباد كبيرا مو واني أسيدا يالا جيز عندو باتو برباد واري أكاون تي كرا كران بانتاني ملاكا قورو جرتاني بقورو هدن أكاسي سرريمت نامني غرغار سكرني أسي أسي ملاكا كرن إيسا ديمي إيسا ديمي إيسا ديمي جر إيه غافتا أما كنو غوفان ديمين بنامي جرا أتشير ركرنا غوفان ديمين سوفراو لنفابرا ديما بيعوا تكون أفسد فرعون أفسد فودين جسنا جدة غرقة إسدير دوبته جرا يجولن كنا مشاكل نومي فرعون تاي أفسد تاي فرعون لما ميله سجل كنّه نموان نخيل دولار لما صديقه تنيا تومي تلقا دوبته كناف كرا كان نهرم دا فليس غرغار سهاد تما كان أممتك إن بيران جنّه أчин أمو أكمل أممتك إن ديفنا إنسان كوسيفنا هرك كل لا كوسيفنا هو أولين إنسان كوسيفنا ibidda shidan jidan kana kan dagan har ka kullu isan de bifna akka ummata wallowa ufirra itindina e gata wallin de bifna kai tidebuta amma fi emergency ummata ke nebira na age no police sher no goda nama heddu biranga ha asumana mo sa wonna jechu barbaza ka fira wal duraje de promotion in nu dalagame birri ha ganaga wargatu promotion in midafame nu dalagame so promotion he dominant dalagame namni he dun dufe bakato ko wolbene manamu beta e keta e ka asli ta e bakka followeri he dun juru wolgene wan kana ra he du hojjanne akkano ma oso tidem na yettu barbada he dul fa dagala to ma itini se firo atilla so man follow na de bisi itidem yettu barbada he dul fa dagala to ma I appreciate you guys ay olfada dagala to ma mala narga jira want na magad disisu kuba adunya lalu de manager umanni kuni salpina e wallahi muri nama kanafe follow ali go ali davis na menu titeyema egna aga yona birri ibatorba gale jira galala ani expect kanin go deka ma la me sadike satti dalara kuma ibatoko kanani expect go garo ibatorba duwara ega namay hormona may bator badwa kab nay chana ya nagal ci jetti mu be anim poase nagal ci mbakasi ani asu majalata awo te ko tude yero birande de aye ibra jalata idi ndra sheshe gola me sheshe gola me sheshe gola tan tan na ka veke ina darba tena he bisi garu manni ronde bu unu manar gadde tab tab gola sher gola jaran so wa bra te yu ka ta na ko mari ban tan na aye asai asa amada kabu kamna qorichan wana daddan tibinne qoricha satau wana daddan tibinne nyata ufata wana daddan birada abanne bonsu kamna wal bonsu kamna kanaf ne jabada kalamoti magala kan argun dandenye فولونا تاتي بليس وريون سيرو بادن فولونا تاتي
gaffir gadda gaffir wato to ka isinga cha kuma kuno amma dicuni prejara to yar senda da yamma gaffir gadda gaffir to to ka thi gaffini singa cha fi male isin barbade da bera nama ya don mata fura anje me fanta e aye tasta e dubata pro age fatanje profile ke ragota la to kicha atlin kan ki yakan andri dazra kan ki ragota maran ke malta dide la profile ki jeno gase nani not found je dani betta no sani fi siya toko yo chaba ki jeno gase darbe darbe bana aya ditu kama jama ke nya dubadu okay facebook ki tene bar si opsa facebook ki si miati baiti facebook ki na jesi page page sera namonni du ani yunu dide ana ko basse mali bani tilal me facebook ki na jesi hino je tanjo ke di bari rani si banu landa facebook ki rat matan serani facebook in ko fro iti chajera aye aye na se na nam brand gashini bayetini se pesede bayonda de aye facebook ki ra chala facebook ki chala okay shanis bayen resa bilbilane opsaoji ni walita sas resina anif opsana banu nam nam brajira aye resa kota brajira gashi na motam das gashi korba de aye atifufu Raul galato wan kana yaddani wajjechu kesani galato wan de kesani yo fayata chumar bada ammo wan de chumar bado asratti waaye hidachi su fi waaye mare mare utun kaftante bareda na fakkata mali fi amma ummata rakko kesa jiru gaggabuda fi kanu wan hundu wan galato media ratta so miti sanafe why media si ittidufna ammatti garu ummata be da gaggabuda sarratte ye facunga dira namonimmo shanki kanmo ku sanratte fuddati sheri gocha chumbar bagona goda chumbar bada senasi akasu godan ye chimbane asimbane kona argine round ke nyoydan amma wajitre muda wan sanratte linki linki fudanne anisgama page guldan gaba page sanarana galsa page addisu karre yuro ftani daru rende so anda ke linki sa posting godani se chula sanifu undi ke saniyu gama facebook ki ke sanigu bar leyo ke sani easy way namne da kyarga chudanda linki linki kana kasti walingati tiye fanna ke ni sanarata gonu mari please wariya da ken tani leyo batani isuma kana ratti tiye fadda ti ratto jella chumbar bada fayata kana tum fotai tata godai namota kenu dando gumachu dando ku gofandimi ratti kashi gashu dando ho to yada kana daga hani gari da jettani yaddani emmo tia feras ninja chumbar bada gofandimi linkin kan sinargattani profile ki ya jella se tani linki gofandimi jedu ratti argachu ra dande su please haga dande san gumachai hagi sin gumachi tani mo kallatti da tu raji jisin sabar birakani sinif gahuta ha sanif ganato my life and dijare dinjuru dijare ka yojrate hai nanje dime yojrate hai nanje please se nafane nagasha chajru me age dubatuti tasma tasma dubatani yokin dubatte le nagama nayen agama rubat akalaivin kun egalenani ilala jira yado lega gari tikanka ajru biya kesa already almost garabari utte majra war biya kesa jiro ethiopia jiro opsale kasuma kelato mabari dedication yakasite ne umoto fibra dabachuf of arsa go charger tani kelato machum barwada oromura kan beredu sakasit tokuma kasit bereda ya rakodu pachuni wagadi bashan tamadu banera garu jala jala kasit atakat sakutetu si formata tabun gari dat so kochana majamara me kuni wanna majajabe su abiye kesas jollen
jajjabaatanii hojiiwwan gaggaariin hojjetamaa jiru meeshaa inkaayind walitti qabamaa jira magaalaa Finfinnee keessatti fedhiiwwan garaagaraa illee iddoo magaalaawwan garaagaraatti argamaati kan jiru keessumaan magaalaa Finfinnee haala gaariirra jira waan ta'eefi itti fufuu qabaata warri biyya alaa jirtan immoo akkaataa kanaan pilaatfoormii jiru GoFundMe'n isa ta'u maallaqa keessan akkaawuntiiwwan banaman irratti erguudhaan uummata keessaarraa buqqa'ee kana gargaaruun barbaachisaadha. Gurbaan ta'e tokko sila kaaseera. Garaagarummaan garaagaraa jiraachuu danda'a, kan amantaa jiraachuu danda'a, kan siyaasaa jiraachuu danda'a. Garuu immoo diinni maqaa Oromoo jedhudha ateetti kan dhufu. Maqaa sanaan miidhamaa jirra. Akka Oromootti garuu tokkummaadhaan dhaabbachuutu nurra jiraata, wal gargaaruutu nurra jiraata. Hojiiwwan amma jalqaban kun afaan qofa osoo hin taane, hojicha qofa osoo hin taane wanna nurraa eegamu waan xiqqoo qarshii tokkollee taatu isee uummata keenya biraan qaqqabsiisutu nurra jiraata. Nuti warra biyya keessa jirru haga dandeenye namoota sochiiwwan garaagaraa godhan bira qaamaan dhaqnee gargaaraan jirra. Ofii keenyaas wantoota tokko tokko hojjechaan jirra. Warri biyya alaa jirtan immoo akkaataama dandeessaniin pilaatfoormiiwwan amma obsaa afaan dubbachaa jiraniin gama sanaa yoo ta'e akkaataa guddina keenyaatti wanta nuuf hojjechuu hin dandeenya waan jedhu gabaabsii kaa'uun barbaada. Wantoota nurraa eegaman qofa ba'achuudha. Seenaa dubbachuun bo'uu qofti bu'aa hin qabdu. Xiqqoon jedhamtu wanta gaarii qofa yaadnee yoo hojjenne bu'aa buusuu dandeenya waan jedhu gabaabsii jechuufanii galatooma. Ulfaadhu obboleessa keenya Tasfaa'ee akkasitti yaada gaggabaabaa bilchaataa nuu kennaa kan isin irra barbaadnaa. Amma gargaarsa irra jira maqaa morii kaasee immoo yaada wayii wanti nuyi buunaa hin jiru yaaduma xiqqoo dubbataadhuma ayyee waa tokko gadda wayii akka nama hin qabnetti kan garaa garaatti kaayyoo keenya galmaan gaataayyee asii waliin taphataadhuma garaa maaliin nama taphata taphanna yennaan immoo utaalaa maaliitu hin taane walumaan haasaadhuma afaan adda addaatiin gargaarsa meeqa ga'eera jedhaa. Firaa'ol illee nu rakkatee dhuma dhufee nu himaa nu jajjabeessaa nus immoo deemnee GoFundMe irratti galchaa as deebi'aa hagas galchineera jedhaa. Inni amma as fallagan baahunu sa'aati baratinnishu maalando baratinnishu goolaachin $1 billion ammoo tolo sabsab argan GoFundMe laaj madaraga allabbatan nagar madaraga allabban. Beekaatani al tokko tokko barbaachisaadha. Obsaan koo isin dubbachuu dide kanaaf ani itti maki. Hayyee agii jedha dhiifama. Nan itti fufaa kana masa sababee jiru birrii oolmos kuma sagala amma see hojjeteera fakkaata obsa cheekii godhime GoFundMe. Isaaniif riipoortii godheenaan deebisanii sirreessaniiru birrii basagalira. Ingidi haun yaadirragne yaallanau. ለተፈናቀሉ ወገኖቻችን ለነሱ እርዳታ ያሰባሰብን ነው። የእርዳታ ጎሉ እስከ መጨረሻው ድረስ ለማቋቋም የሚል $1 billion የመሰብሰብ ፕሮጀክት ነው ያለን። ይህን እናሳካዋለን ብለን ተስፋ እናደርጋለን ከእግዚአብሔር ጋር። በአስቸኳይ ምግብ ለሚያስፈልጋቸው ምግብ፣ መጠለያ፣ ልብስ ለህፃናት መድኃኒትም ጭምር ለነሱ የእርዳታ ማሰባሰብ ስራ ነው እየሰራን ያለ ነው። ለሁላችሁም እንዲገባችሁ ብዬ ነው። መርዳት የምትፈልጉ ቀና ልብ ያላችሁ ሰዎች በዚህ ውስጥ እንድትሳተፉ። ሌላ የተለየ ዓላማ የለንም። ዓላማችን ሰዎችን የተቸገሩ በዚህ ወቅት ተፈናቅለው ያሉ ቤታቸው የፈረሰ ከብቶቻቸው የተለያየ ነገር ያጡ ትላንት የነበራቸው ዛሬ በማጣት ውስጥ ያሉ ወይ ደግሞ ተቸግረው ተሰደው ያሉትን እነሱ መልሶ የማቋቋም ስራ ነው የምናደርገው። እንደገና ደግሞ ትርፋማ ያልሆነ ማቋቋም ድርጅቶችን ማቆም በዚህ በአሜሪካ እና በኢትዮጵያ በዚህ ውስጥ የተሳተፉ ሙባረክ አለ፣ ኦብሳ አለ፣ ጠና አለ፣ እኔ ያለው ሌሎችም በልበቀና ነጅ የተሳተፉ ብዙ ሰዎች ስላሉ እንግዲህ መስጠት የምትፈልጉ ብቻም ሳይሆን ግዴታ ስለሆነ በቀጣይነት በዚህ ሳምንት የሚሰበሰበው ለእርዳታ የሚሆን ይሰበሰባል እንላለን። ስለዚህ በኦብሳ ቤት ሙባረክ ጋር እኔ ጋም የተለያዩ ቦታዎች የገባን ይህን ነገር እናሳካለን። አረብ ሀገር ላላችሁ የአረብ ሀገር ኤሚሬት ባንክ አካውንት ተከፍቷል፣ እሱን እናሳውቃለን። እንደገናም ደግሞ በሀገር ቤት ላላችሁም ደግሞ ሰኞ ዕለት ኦብሳን ባለበት ሌሎችም ኮሚቴዎች ያሉበት የተዋቀረ
በሱ አካውንት ተከፍቶ ባሽ ባንክ ቤራይ ባንክ እና ኦሮሚያ ባንክ ላይ ተከፍቶ ወገኖቻችን ለዘላቂነት ለአንድ ቀን ለሁለት ቀን ሳይሆን ዘላቂነት መፍቻ ያለው ለነሱ ምግብና መጠለያን መዳኒት የማድረስ ያን ብቻም ሳይሆን የፈረሰ ቤታቸውን መልሶ የመስራት ከዳችን ብዙ ነው ሆስፒታል ባክራባቸው የመገንባት እነዚህ ሰፊ ፕላን ነው እነዚህ በሰፊ ፕላን ውስጥ ተካተቱት ሆስፒታል ትምህርት ቤት ቤታቸውን የመገንባት ነው አሁን ግን አስቸኳይ ኢመርጀንሲ ብለን የምንለው አስቸኳይ ተብሎ የታሰበው ዛሬ አሁን ባሉበት ቦታ ላይ ምግብና መጠለያ ማድረስ ነው ብዙ ህጻናቶች ብዙ ቪዲዮ ደርሶናል ስለዚህ ብዙ ህጻናቶች ከቤተሰብ ተለያይተዋል እነሱን ፈልጎ የማገናኘት ስራ ነው ስለዚህ እኛ በቻልነው መልኩ ይሄንን ነገር ለማሳካት ነው የሮጥን ያለ ነው ሰው ብቻው ወይ ደግሞ መንግስት ብቻው ሊያደርገው አይችልም እኛም እንደዚህ መሳተፍ አለብን ብለን ነው እየከተልን ያለ ነውና ይሄንን ሁሉ እናደርጋለን አንጎ ፈንድ ይቱ አማርፋና ሰው ባቴ ጋር አማርፋን እናሰይነ ዲ ማሊፊ አማርፋን የሮአ ሰው ከና ጀለዴ ቢያኒ ሳኒ ዋንተ ጎደን ጎለት ዋንቴ ፊ አፋኑ መከኛ ናሰይ ዲ አማርፋን አሶፍተኒ ካራከኛ ካለቲከኛ ምበርሲሲና ፕሊዝ ለኪ አፋኑ እኛና ተሉስ ብራከኛ ዋን መከምብራከኛ ከሳኑ ጀተና ገሩ ዋን ሰሳብ ማጆሮ አማ ይበሰገል ሰሳብ ሜራጫ አማ ይበሰገል ሰሳብ ሜራ አማ ፌ ጎሊ ከንትከኝ ዳራሪ ኩ መበሸኒራ ኮኔ ከጉየ ለመሰዲ ከሰቲን ከቀበይና ዳዊት መኮንን ፍራ ኦኬ ዳዊት መኮንን ፍናኔ ገሺ አማ ኢሳኒንስ ገሺ መክፊራ ፋ ዳዊት መኮንን ፋታኔ ሚኒሶታቲ አምስቴ ተረደምነ ዋን ሁንዱማ ጎቹ ፋን ካሮራናን ከባ ከናፊ ኢሳኒን ዳዊት ፋስ ገሺ ወራ ኦስፋና ረጅለኒ ሶጂን ታኔ ኡመተ ከካሱ ኡመተ ጉርሜሱ ገርጋር ሰከነት ፉፉ ፎርማት ላቺሱ ሚዲያ ዳቡ ዋና ከሲዮ ጁቹ ካብና ከነረት እትፉፉ ካብና ኢሳ ኦቶኒ ገለ ጋሪ ዳጀደ ያዳ አመነት ፉካሴ ዮረቢ ነገር ጋሪ ቶርቤዱ ፉካሴ እስቴቶ ተሁን ደረት ደምኔ ዳዊት ኡመተ ወለቲ ካብኔ ገርጋርሰስ ዋና ደዳስ ወለቲ ዱበቹፍ ከነጎቹ ነያል ነመላ ጋ ኩን በርባች ሳራ ማይሮ አማቴ ያዳ ገለቶማ ወረ መገሻ ጅርተኒ አማ ኦፍሳሲ ወጀቴ ረ ሊንኪን ሰነት ፈካታ ሜቼ ኪጎዲ ይሄ ወጀታኒ ወጀታ አከም ጎረስት ፈካት ሾርቲ ጎዴቱ ሆጋኒ አሰራካኡ ዶሄ ዮንዴ ቢሄደከ ሊንኪ ሰነ ፍረደዴ ቢማሌ አቲ ጩፋሜ ዋንዴ ቢስቴፈች ከምብራ በለነት ፈካታ ግሩሙ ለሞኒ ካልጀታ ጅራን አንጀሉ ወጀታ ጅራ ሊንኪ ባናት ያላነ ብሬ ሄደቱ ገሌ በሰገል ገሌ ራሞ ሜ ዲፓሰካል ኮመን ወይ ደሞዘ ይዱቱ ጌም ኔ ዴም ኔ ጅራ ቶኒ ኦብሳ ሜ ቡይ ስሬሲ ቆጣቲ ቡያቲ ስሬሲ ቆጥ ተራተራ ቶለ ቶለይ ማይ ደበረ ሴኔ ረቻሮ ኩኖ ወጀታ ጅራ ቻሮ ባላቲ ነሞኒ ጉማቹ ባታ ታካቲ ጉማቹ ነሞኒ ጎፋንዲ ቢራ ተካቹ ደነሰኑ ኦብሳ ቪዛ ጀና ታይሳ ጀና ዘልታኒ ሊንኪ ካም ጅራ ማላስ ንትም ነዚህ ና ገለቶ ምባዶ ዶላር ተሰ ዲከለ ወጀቲ ገለቶ አቼፋ ወር አቼፋ ኢሳን ወር ሚዲያ ረጀረኒ ኢሳኒኒ ካሜራ ፋ አኩማ ሆጂት ዳብኔ ኦብሳቲስ ከኘ ካሜራስ ቢኔ ተርግኔ ወራ በሙቀበ ሴናፍ ቁጣሲ ሄላ ወራ በረጋራ ጌሰናን ዲዋ ጎዴ ለሚብር መቹቀባ ሁንዲሩብር መቹቀባ ወሪብር መቴ ገልሚር መሲናቲ ገልማይታ ማለ ሰአፊል ኩን የሮ አጣ የሮ ከሚጫን እኛ ነው ብርባችሁላ ሳቲን ጉኒ ካራፍ ስሪጀቴ ፍራውል ፍታዱቲ ሜ ኦብሬቲ ገናገቲ ሞላ ባልፈኔ ያራሩ በሽራ ፍራውል ገናገቲ ሞላ ባልፈኔ ያራሩ በሽራ ፍራውል ፍታዱቲ አይ ዱበዴቲ ኒ ናማ ፈዲቡ አሞቤ ዲፋማና ፈዳ ጌታኒ ከበኔ ፋኒ ዱአንዱሳ ሞቤ ፋኒ ፍሮፋን ኦፍሳፋን እንዱም ትኬሽን ገለቶ ማጂች ቢምባርባዳ አኔ አማካን እንጅሩ ወለገዳ እኩቢ ማኒ ኬስ ዝሩ ነርጋ ማዳያኑ ኬስ ዝሩ ኢሳፋኒ ዱበተ ሞቶን ታኒ አማ ኦፍ ወላሉ ኦፊጌዩ ማርኬ እቱ ቋም ተኮ ከያኒ ሲጎደ ቤክታ ማልደኩኒሞ
qomxeen irraa qe'ee abbaa keenya irraa laga keenya irraa nu buqqistee kaleessa nuuf ergamuu dhufte kadhannaa dhufan sinii galee birrii kudhanii hojii oolmaa hojjechuu dhufanii nurratti meeshaa bitatanii abbaa lafaa ta'an har'a kan uummanni Wallaggaa barbaadu dhugaasa yoon isinitti mee gargaarsa barbaaduu danda'a ammatti garuu kana booddee kan inni barbaadu meeshaaf meeshaa qofaadha. Oromoon Wallagga irra jiru wanti inni dhiibamaa jiruuf wanna biraaf otoo hin taane qabeenyisaaf qabeenyisaa qofaadha. Ila wanni beeku qabdan. Lafni iji tokkotti darbatamee 1,000 godhee baasa. Wanna tokko dhufanii itti daldalatanii miliyoonara ta'anii deebi'anii biyya isaaniitti galu. As otoo dhuftanii firoofaa beekuu danda'u gamoon adda addaa maal adda addaa oromoon gara balleessa wanna ta'ee fi ofitti hammatee baatee inni abbaa qabeenyaa ta'anii har'a nurratti meeshaa bitatanii nurratti abbaa biyyaa ta'anii nuun xiqqoo nu godhanii sababa illaa hamma nagahu kana xiqqoo nu godhanii nurratti abbaa biyyaa ta'an. Kanaaf iyyuu wantan ergaa guddaa dhiisanii dabarsuu saba kana bakka bu'ee iyyaan ture jala taa'ee amma wanni dubbachuu barbaadu akka sana naa olii jedhee wanni barbaachisu tokkoof tokko meeshaaf meeshaa qofadha. Abadan uummanni kun harka qullaa waan tokko gochuu hin danda'u. Kaleessa ijoolleen sun odoo meeshaa qabattee dura hin dhaabanne ta'ee harrayyuu harmeen karaarra ciistee buusi. Isinitti moo abbaan gaabii uffatee balbala isaa duraa teessuma kaa'atee boone ofitti naannessee taa'u har'a gaabii isaa buusee karaarra foqoqaa jira. Karaarra naannoo jira. Kana caalaa waan arguu nama dhukkubsu hin jiru. Kanaaf iyyuu yaasa bakkoo ammee as jala jirtu namoonni gochuu qabdan tokko. Keenyaa dhiifamaa wajjin addaanis kutaa keenyaa kun waan godhamu qabu jechi keessa. Waa hunda bakka hundatti naasa'anu waan godhamu qabu uummanni Oromoo hin godhata of kabachiisa rakkoon qabuunni kuni ammaaf wanni nu asirratti dubbachuu dandeenyu gochuus dandeenyu kubachiisu gargaarudha. Eeyyee sirriidha na taasisaartu dubbiin sogoof sogoo qaba jedhanii waa hunda. Mubeessin gargaara. Keenya ministeerri barnootaa ka'eetu afaan tokkoon sabni tokko hidhachuu qaba mootummaan saba sana hidhachiisuu qaba jedhee dubbate nuti waan itti kaanuuf nu qabnu sanatti garuu immoo lubbuu nama karaarra jiru sana haa dandamachiif nuti fakkeenyaaf amma galgala kanatu namni doolaarri miiliyoona tokko walitti qabameetti boru ajab jedhee ilaaleetu waan namni kanarraa itti hirmaate irraa hin hafu jedheeti itti gumaachaa jechuudha. Sana booddee gargaarsa namoomaa hoggaa gootee gargaarsa namoomaatti aanee wanti dhufu baay'eetu jira. Ilaali wantan inaalle ministeerri barnootaa warra ajjeesaa jiru iyyuu akka itti caalma ajjeesaniif akka waan ajjeefamaniitti haa dubbatanii haa iyyaniiti nutimmoo sadarkaa ministeeraatti sadarkaa muummicha ministeeraatti uummata kana hidhachiisuu qabna jedheetu warra morma nu garree kana isaaniif sagalee ta'atti jira. Haa ta'uti nuti sanatti kanfanne jechuun miti garuu immoo namni hundi ejjennoo hidhachuu qaba jedhamu kanatti amanuu dhiisuu danda'a. Saniifuu ammaaf waan itti amanu sanatti haa hojjennuuti inni uffata daayipparii nyaata wantoota garaagaraa waan dandeessu mana keettii fuutee dattee amma keenyaa yoo deemte hoteela keenyaa yoo deemte boru sirkaa fuudhaniitu gammachuudhaanii itti geessu jechuudha. Siigala saniifuu akkuma duraanuu jedhamaati ture kun wallaalameetiin itti dallaa sibiilaa ijaarrachuun gaariidha jedhu koloneel gammachuudha deddeebi'anii dallaa sibiilaa sana yeroo nuti itti ijaarrachuudhaaf deemnuufi mari'annu ni jiraata garuu immoo ammaa fi hunda dubbatanii dugdan dhungataniidhaa fi waliifaatu ruusiin jechuun barbaada laayivii kanarratti xiqqaate galatoomi. Ergaadha wanti hin dubbadhe gara fuulduraatti wanna ta'u qabudha. Beela baasuun akkuma jiruttidha. Garuu gara fuulduraatti wanti godhamuu qabu akka yaadattan eenyuun sodaa eenyuyyuu qabaachuu dhabuudha kana booddee eenyuun iyyuu. Kanaaf iyyuu kana jechuun barbaada jabaadha galatoomaa followers hin godheera naa deebisaati. Naqamteen jira waan ta'eef hoggaa dhuftanii kontaaktii na gochuu dandeessu anis haala kamiin iyyuu isin bukkeen jira. Yoo hubatu ta'ee obsaan jechi cimaa dubbate.
oto har mileni to kusasab motumani yu irafama ummani ka ejra maltu ta ejra jere debi la chu figu jal kabachat nudu wami tikam fi undum tu figu jal kab oto harra malaka sasab ne ummati kenya gargaru tikane cha ukubin sani ukuba kenya boy sani boy cha kenya jenne oto wal bira rabani a ormuma nafani no mangol jechan hojin agar sisa afan duwati mit jechan hojiti nagar sisa kuno bannera walgarga rajenera kanaf ane makalesa ijole kuda sadet accounting sanik akachufamu mube hojin intenye hojichabul accounting sanik achufamu ena nuti bilbille bilbilan dogogora kate reporti sango chajire dogogora kate amma kanati da kan dula majuru kanafi hojitin agarsisa tenye hao jennu kuno banera manan banabuna deyemtani kanit bunan ugdanida kani kenan jette sila wana